وقرتني جن كدراس مال جن قال لي خيجتك كان أبو متي جن نعم نعم قال لي خيجتك كان أبو جن خلما فاتش مال جن قال لي خي ميلي ساسا دي متي جن قال لي خي ميلي سدي قال لي خي سنما فوري خاوة جرى خي نجينك خسد فاس قال لي خي اجن أبو متي جن اجن أبو قال لي خي سنما فوري جن قال أنا أركي جرى كوبا كبر وان أركينتي هيدا منجت سدينو جرّكون أستاغ على خي سدينو تو ناهي مجرا قال خي يو إنسان تاتمن نمني فور إنجرونا غافر داجين كاكا بخاكونيس أستاين تيمتي خانا أما جرى خانا غافتن مي أكامتي جناني جرى خانا مخو تكو جلا ولد دفني جين مخو خانا قونا كتو اللال ترى غماناتي نيات أميتي غمان أما يرك أباجين حيي قال لي مخو خانا نياتي إجتك كان كابو جي تلمام بر تلمامة ني بريني جيتين تلمامة جين جرى خانة توائمو خونيس مال جين هبو نتشلالو سانا غري لفحلالو جدا قال لي قابك وانيات دابته هبو ميلان لفدابتو فانتي أفروين دابتامي سديهو ما نركي قال لي خناية ميلي سا سدينو تاون أولون جيني جي خاصة دفاتاتي قال لي قابك تشيستي eegel lafaata udaan gizee lafa buuse akka inni faffacaa miti. Kurfumaa taa'uun isaan biraachi kutee fincaanes deebi'u bakka gaalli ciise gizee laalu gartee gaalli sun hayyee eegeen qabu jeetiin anis murteessee jee. Namuu beekumsa isaanii wal garsiisan. Ayyoomina isaanii. Amma gaa mootichi beekaadha jarri kun na barbaachisaa jee fuudhee if bira galche. Gorsaa kiyya ta'uu qabanii jeetii if bira galchaaban. Hidhaman jechuun beekumsi gariin si hidhaa beete. Jimaan isaanii ni dhufaa fi ni daawwatanii mooyyee isaanii asuma ta'an mana mootichaa. Namni waa beeku kun bar dubbii irraan taa'u miti. Osootuma nyaata nyaataniiti tokko maal jeen. Jara keenya jeen hoolaan ruuza kanarra nuu qalan kun hoolaan nyaata kanarra nuu qalan kun ruuzni gaa zamanaa fi ruuza keessa buuse akkasiin haalaadha zamana duri. Booyyee luugaa guddatee jeen hagaalli ijata kan qabne santu jaan. Uummanni numa dhagee ammas. Haalammaffaatis hagaalli miilli sadii jeesuun. Dirqama ijaan harkuun qabdu jechuudha waa beekuudhaaf. Amma hagaalli miilli isaa sadii jeesuun maali hagaalli ijata kan qabu jeesuun hoolaan nyaata kanarra nuu qalan kun booyyee luugaa guddatee jeen akkatti harkee ganaa barammaas dubbiin jajjabduun asii baramma. Reefus barbaata kana garre. Amma halamadaatis maal jeen jarri bar beekumsa qaba beekumsuma isaanii kana waa dhaalchisuu deemu jiran amma hagaalli miilli sadii jeesuunis nyaannummaan kun halafa dikee irra facaasanii jeen. Sadaffaa mootichummaan kun diqaalaadha. Dubbiin jabduun amma dhuftii bar. Mootichi immoo jara kana ni beeka arkee jira bakka isaan yaada isaanii dheerina. Kanamma abbaa hoolaa dirqama dura qabee fiduu qaba qabee fidee. Hoolaan kee kun eessatti horsiifta asittiin horsiisa. Ganda keessan kana maaltu jira booyyee faa jira. Booyyuma wajji hoolaan kiyya. Hoolaan kun booyyees numa luuga booyyees ni luuga. Ta hoolaa deebitere. Ta nyaataatti lafa dikeerra facaafamuu ifa mana mootichaa duubaa facaafama. Mootichi hummaan kunuu diqaalaa namaa si jabduu na siqa. Mootichi gaamma haadha dhaqee ani kheenyuti jenaayu ati khamooti abaluuti abadda haqaymi yarra dubbiin jajjabduudha. Lubbuurra dhaabbate haadha. Amma gaana najjeesin jettee naati siifin hima ani jettee laal mootichi sun hin dhalu waardiyaa abbeetiirraa hin si dhalee jetteen akka dachiin tunqullaan ta'an ati ilma waardiyaa abaluutii jetteettiin teechu. Amma mootichi ilma abbaa ta'ee if baree beete. Jechuudha. Amma akkasitti jara lamaan firraa ari'eeti mootichi hundi qaalaadha jeesan if biratti hambise. Jara lamaan ni fixe. If biratti hambise tokkichaa san iccitiin akka hin baane. Kana gaamma gaafiin takka ta moototaa dhufte laa walgahii guddoo moototaa.
G7 kajettan khamman tana faranjiin gootu kana garte. Dhufteet immoo walgahii akkasitti guutanii ta'an kana irratti gaafiin takkuma laa. Akkana jechuun maali? Akkana jechuun maali gaafatan warra biyya adda addaa bulchu kana. Akkana jechuun maali? Akkana jechuun maali? Eenyu haa deebisu? Mootonni hundinuu zawu wal qabde dubbiin. Amma mootichi kun gadi ilaaleetuma hayyee sun kaanaa diqaalaa ta'uu bare. Tana waan wallaalu jee hogguu shikifiidhaa mana dhaqee as deebi'ee boo gurbaa akkana jechuun maali? Akkana jechuun maali jee dubbiin nu dhibdee. Waay tanaas dhibaa jeen lulluuqateetuma akkana jechuun rooba jeen jaalattuu dubbitu. Akkana jechuun mayiraa tanaa achiin qabdu deemi jee. Gadhiisee dhaqee hogguu kursiirra taankaa ani gaa deebisaaniin deebisa jee ol ka'e hayyee jaaniin akkana jechuun roobaa jeen. Akkana jechuun immoo mayiraa jeen. Badhaasaa jaanii akkasii badhaasanii noobeelii kannaniif. Badhaafamee gale kaa'u. Sheenaa godhe jechuun osoon jara lamaanis firraa ari'uu baadhee jee jechuudha. Na fayyadan ture sii galeemi. Dubbiin ilmaan Oromoodhaa booddeen sheenaa ta'uu hin qabduudha amma. Akkasiitiin boleessu.